الله يا الله ربي يا رحماني والنوق بديني رحمتك ديني. الله يا الله ربي يا رحماني والنوق بديني رحمتك ديني. كونوا حال نبي أدق سراوته هم فامين كنكو يرتو رادبته لكن سنانساني دنو كباريتي hundinuu jabaata warra boonurratti warra kananiidhaan lafa ol ka'etti koobiirra jabaata beekamaa jiratti kana rabbiin jedhee jira yaasaati hidhannoon gaaromee rasuula kan kootti isinii sabbatee jira yaa garbooti itti dhaanuun jedhee kun dirqama isaati akkuma seenaasaa dhageenye jirrutti hordofuun dandeenya hadraayaa namooti meelaalaa hubaddaa ija haqiiqaatiin akka seenaa isaanii dhageenye darbine olnuu qabidiini rahmata keetiini. mucjizaa isaanii kana qofaa miti beekolee gaafadhaa jedhaafi bagalti wallaalaan colloomsaa akkuma jaamaati dogongoran dhabuu gatiin arginetti dhageettiidhaan baree kanaaf sarakkifti kanaa jennaan duraa fiigaa ulamaatti beekaa hin seenaa isaa akka kooti ittisin kaasuufaan tattaafachuu kooti dhagahaa ol gaadhimaa ilmiitti ulamaa raasikhaa itti adeemaati muftoolee wajjiniin qunnamtii godhaati rabbi jara jajee oma shakkinaati akka deemsa nabii gaafadhaa ifatti ammoo kan saabaa itti dabalaati baraa kulleeffadhaa ifa siniif taati godaanarra bu'aa adeemaa sirriitti dogongorinaati ilaalladhaa qur'aanii olnuu qabidiini rahmata keetiini. quraanatu waamee jaje maqaa isaanii ammoo saabota kan isaanii wajjiniin jiranu sinimee jabeenyummaa isaanii kaafirtoota irratti dikkaa jabaatanii yedduu walitti immoo rahmatummaan isaanii akkanan jedhamu wal mararfatanii rakkina waliiti mimmaan buusanii hin argita jedha ruku'ii godhanii sujuudas kan bu'aan rabbi offitanii